Dhaggeeffadhaa. Abbaa yoo if gorsee if kabajee tattaa'e karaan nuti yaanu kana karaan isin yaatan kana. Tatta'a walitti hin yaanu. Kophee kopheedha. Miila miila teenyaa biteessan tatta'a bakka. Guyyaa tokko dhufee namni assalaamu alaikum isin ijoo jira. Maatii qabtanii olii gayyaatanii misee jira nama WhatsApp nama bilbila. Qoy maal maal barbaadda? Mee maal rakkoo akka naan galu bara. Yoo firaa tatteessan irra wayyaadha bara. Anna dhiba bara. Mee ati ashittii maal keeti? Dilli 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 ni hin beektan kaa hin beektan kaa warri gurguddaa fi akka nama waan itti ci jettanii gurguddummaan olii gayyaatanii dhiiga dhaabdan kun keessaan maal feetan irraa? Irraa maal irraa feetan mee? Maal rakkattan? Maal keessan isin? He? Maal irraa feetan mee naa himaa? Naa himaa ka bakka maal irraa rakkattan? Bakka ashittii fuudhee ani eenyu irraa hin fuudhe. Haadha abbaa kiyyaa fi abbaa isiitiin wal bira taa'ee harka walirraa fuudhee intala walirraa qeebalanne jedhanii gargar bahan. Haa isin maal rakkattan boo? Bara kana kana dhibu ani. Maal rakkattan? Eessa jirta ati guyyaa dhiirri lamaan isaan dachii tanarra fide san wal bira taa'ee harka walirraa fuudhee harka wal dhungatee intala walirraa qeebalatee haa isin eessa jirtan? Liwaay eessa jirtan guyyaa sana? Guyyaa sana eessa jirtan? Yaa? Guyyaa ka isii dhalchee fi ka isa kana dhalche san leencii lamaan wal dura taa'ee harka wali kannee walirraa qeebalanne jedhanii wal biraa yaa'an san ati eessa jirta? Eessa jirta har'aan tana walii gacceetee kana kophee baafattee eessa jirta guyyaa san? Guyyaa leenci kun leenca isa dhale biyyatti ergee leenca isii dhale sanirraa harka wali kannisiisee intala teenya walirraa qeeballe je'anii wal biraa deeman ati eessa jirta adeeroo? Har'aan tana miseenjera ashittii keessa fiigdee halkanii guyyaa akka nama ashittii gorsuu du'u jirtu kun hafira fakkaattee miseenjii dila tana ashittiidhaaf akkana dhiiga dhaabdu kuni ha miciyyoo dalagata kuttee hirriiba kutte kuni ha bultii isii keessa gigimii uumu jirtu dilli kuni eessa jirta guyyaa san? Eh? Ani ani gurri kee kun hin dhaga'u qoy. Si dhaga'a moo gurri kun sin dhaga'u? Ani bari ilmi namaa step steppiidhaan fuudha. Step steppiidhaan fuudha. Kabajaani kabajaadhaani manguddoo haa abbaa isa dhalee fi abbaa isii dhale wal dura fidee laal. An akka keessani bar oruma keessatti oofaa miti. Kabajaadhaan intala intala abbaa isii dhale irratti abbaa na dhale ergadhee kabajaan wal dura tatta'anii intala walirraa qeebalanne je'anii guyyaan nikaa guyyaa kana nuu haa ta'u je'anii kabajaadhaan bara amma torbee dhufu bara sargii godhee as gubbaa bashannana suufa wanni uffadhee taa'uu waan biraa seete ni duutaa bara yoo feete boolla seentee lubbuun haasa keessaa baatu maal abbaa keetii si godhamsa kun olaa fuudhuuf deemu. Eshi sargii guyyaa muraasa hafe gammadi yoo feete du'i yoo qabrii qabrii qotattee qabaatte itti lixilaa kunoo suufa suufa sargii maal abbaa keetii fidda haa maal fidda ashitti boonii bashannani kunoo suufni kana maal abbaa keetii fiddan haa boolla seenaa du'aa haa haa hanga duraanii callisee hamsaanii amma maal fidda boolla seenii du'i kunoo suufni sargii kana ha biraa karaan dhoo'in torbaan dhufe torba haa maal abbaa keetii fidda Beelloon ashittii ta takka Dubaay jirti takka as jirti maal abbaa keetii fidda waa himiin maal rakkatte bar namni ka ashittii kabajaan fuudhame ni hin jiru yoo jedhan ni ta'a bar ni ta'a maal abbaa keetii rakkatte ashittiin bar kabajaadhaan marsaa duraa kabaja isin dhufne intala teessan nuu kanna je'anii laal manguddoon abbootiin lamaan urjiin lamaan wal dura dhufanii kabajaan wal bira gad tatta'anii intala kadhaa isinit dhufne nu argachiisaa je'anii fuula dura wal tatta'anii argadhaa je'anii isaan kun alla magan je'anii ka'anii harkarra kufanii isteeppiidhaan marsaa dhufu immoo bikka sargii ajaa'ibaa beellama qabatanii addaan yaa'an maal abbaa keetiin rakkatte ati? Namni akka kiyya namni akka kiyyaa fi ashittii sargii karaa bareedaan abbootii lamaan walitti arga carraa akkasii ni qabdanii? Ni qabdanii? Hin qabdanii bar maal abbaa keetiin rakkatte ree? Eh? Maal rakkattee olii gad deemtee ciisa nama kutta? Bakka nuti isteeppii biraa qabna bar. Nurraa bu'aa kaa. Kaa nu maal abbaa keetii rakkattee birrii kafaltee nama nu arrabsiifta. Maal abbaa keetii si haa godhu Hamzaan? Ashittiin maal abbaa keetii si haa gootu? Jiraachuu feenaa bar. Bar nuti jireenya isteeppii biraa keessa jirra. Akka Akkami guddannaa seennee bara akkami wal fuunaa bira kunne akka keessanii miti. Nama amanamaa lama walitti dhufe bara. Maatii amanamtuu urjii na dhalee fi urjii isii dhalte bara walitti ergannee kabajaan akka ilboo namaatti. Warroonni Hamzaan ni kaan godhanne maarree jettanii afaan bantan bar nuti dubbiin bar na bira hin jirtu. Dubbiin guyyaa guyyaa manguddoo walitti dhuftee abbootiin lamaan kabajaadhaan walitti dhufanii intala tee naa kan sirraa qeebale harka wal dhungatanii addaan yaa'anii guyyaan nikaa guyyaa kana nu haa ta'u. An guyyaa sanillee dhufee isinitti albaa sila. Budaa. Yannaa taajji. Guyyaa sanillee dhufee isinii himaa sila. Gabbeen guyyaa ashittiin na bira dhufte. Ashittuma sanuun agartan. Guyyaa ashittiin na bira dhufte. Akkasitti ambaasaaddarichi keessan Hamzaan ashittii isaa as dhaabee akka taa'ee isin laala malee. I am sorry. Icciitii jireenya kiyyaa hunda akkaan isin himuu fi as baatee akka albaataa hudduu zayitii dibattee. Ani kabaja ofii godhi laa. Jireenya safaaxaan ta'u. Haga si jalaa obsu qaba namni. Haga si obsu qaba namni. Wal maaxxaa. Hiriyaa. An abbaa keetii si haa godhu. Masii qofa miila sirraa dhiqee si haa gabbaru feeta. Mee naaf ijaartiin tiyya miila warraa dhiineen gammannu bakka miila sirraa dhiinee si yaanu. Hayinumaa birrii kafaltanii waan hin taane daleetanii ganda keessa yaatanii birriidhaan nama namaa rabsiistanii. Haa rabbi maal siin jabuun akkam taate? Birrii takka kafalee nama nama arrabsiisu birrii takka. Dhaggeeffadhu. Tiima wayii ijaarradhenneetis takka nama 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 nan arrabsinu nuti. Nuti kabaja barbaanna. Kabaja dinnaan gahaadha tokkichi kun gabbee. Gahaadha. Ni gaha. Darsa keessan gurra ashitti jalaayis. Bakka ashitti ashitti isin tuutu agartan kottaa na dubbisaa. Ashitti isin tuutu agartan kottaa na dubbisaa. Ammoo gaha baqa bu'a. Namni jireenya qabu. Isinii galee? Usha. Anteedha uffanni ariifii nama odoo nama godhe si ariifa godha. Wallahi biqaatii namatti hin horu libsii ka jedhan kana. Ati qoyi. Aantee aantee waslaataadha dhageeffadhu jaldeessa. Jaldeessa nama fakkaatu dhageeffadhu. Odoo uffanni muudiin uffatuun karbataa minaamin harakaanni kun nama nama godhe si nama godhe. Nama kabajaati jedhee si harkatee kiingitti sagalee ol fuuta. Ka'i dhiifama jedhe amma. Ka'i dhaabbadhu. Ka'i dhaabbadhu. Usha. Ka'i dhaabbadhu dhiifama jedhe. Ka'i dhaabbadhu. Afaan banaas taa'e. Aboo dullatti ni gaate mana guddaa hudduu qabadhu taa'e ni gaa. Obboleessoo. Taa'i Obboleessa dullatti usha. si gaa. Usha dullatti Taa'i kabaja dullatti si gaa. dullummaan. Taa'i miidiyaa kana gubbaa Yaa deemtee dubaala. ni taa'i gad. Dullummaan kabaja dullummaan kabaja. Taa'i dullacha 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 kabajan bee. Chigir Taa'i gad gad taa'i. dullummaan dullummaan sii amma harakaata godhu. Taa'i gad. Bannaate kuni akkami jandee uta. Namitti gad. Aboo rabbii jaa hidhadhaa gurguddaa kanaa kana. Aboo namicha baalagee kana kam goota yaa Oromoo hidhadhaa baha Oromoo baha lixaa hidhaa haa baha. Oromoo Harargee, Oromoo Arsii, Oromoo Baale, Oromoo Jimma, Oromoo Wallagga, Oromoo Shawaa, Oromoo Gujii, Oromoo Booranaa. Baha hidhadhaa nama kanaa kana rabbii jaa. Rabbii jaa nama kanaa kana hidhadhaa. Waliin maqaan hubatu jira. Rabbuma jaa gabbaa hidhaa. Rabbuma sodaadhaa gabbaa hidhaa. Dhala isaatii waan akka yaadutu hin jiru namittiin tuni. Aboo rabbii jaa gabbaa hidhaa. Aboo saalfallee rabbii isin uume sodaadhaati. Aboo rabbii jaa sa'a tana dullachi kanaa kun ajandaa barbaada jee keessaa waan inni dalagu beena nuti. Rabbii jaa gabbaa hidhadhaa. Yaa Oromoo kutaa 11 gabbaa hidhadhaa dullatti akkanaa kana rabbi sodaadhaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aboo nuti warri miidiyaa kun ni beekna nama baxbax jee keessaa yaa'ee dhalaa kadhatuu fi keessaa yaa'ee hudduu aboo ni beekna namitti tana hidhadhaa ni gaa. Muudiin isii hin naffaqu keessaan deemee kottaa ajandaa naa wajji taa fooloo naa naa guddatu jee gabbee sadarkaa tana waan akkanaa laaqa rabbii jaa hidhaa gabbaan. Rabbii jaa bakka jiru miila cabsaa mana kaayaa. Waan barbaaddan isin gargaarra bakka jirtanitti wallaahi isin gargaara. Wallaahi waan qaburraa isin gargaara. Namicha kana hidhaa mana galchaa rabbii jaa. Rabbii jaa bakka cabsaa mana kaayaa bakka jirru baatiirraa maallaqa isinitti ergina. Wallaahi laazii. Aboo rabbii jaa hidhaa Kamaal Abdallaa bahaa kutaa Oromoo Oromoo kutaa 11rraa bahaa miila Hin beeku jettee yaaddeetiniin ati. Waan akkasii haasofta. Hamzaa Hajitiin baana. Hamzaa Hajii jechuun fakkeenya ilmi Oromoo tokko gaafa fuudhu jedhu abbaa isaatitti hima, abbaan isaa immoo jaarsota ollaatitti hima. Jaarsonni ollaa immoo warra mucayyoo dhaqanii warri mucayyoo akkasittiin sitti fuudhan jecha. Warri aashittitti barreessitan takka takkaan miseenjara keessan waliin maalii keessan waliin maaliif itti barreessan mi'a aashittitti? Kinoo ati akkatti sagaxee taatee ati saggaxxa kinoo akkatti asirratti ol baatee akkana tahee akkatti fuutanii warri jaartii tiyya janaajjantan jettee boossa. Mee maalumaa faashittii janaajjanan? Of course yoo ati dadhabaa taate jechuu ati amma waa takka sitti himna Hamza fuutemi nuti hojii qabna kanaan Facebook fi TikTok irratti waa'ee maashittii post godhaa ooltee nu rakkisin. Sii gale, hojii qabna, nu waan hojjennu baay'ee qabna. Sii gale, step stepin jaartii fuudhan jedhe, step step illee dhugaa jaartiin fuudhanii hin baratanii, eegasii jaarsa erganii, eegasii ol baratanii, achi booda hin fuudhan. Kuni dhugaa, kuni dhugaa Hamzilee. Garuu mootu nama akka kan kee distance hin fuudhu hin argine nu. Yoo kan jaartii isaa bira deemu laal, qeerroon Oromoo Ameerikaa fuutee Ameerikaa jaartii bira deemti. Sii gale, Awustiraaliyaa illee fuutee Awustiraaliyaa deemti, Dubaayin jaartii isaa bira. Sii gale, Abdii Xayyib Waaqo gadi galoo husha hin banu. Eenyu si waamee dhufte si jammar kift? Sii gale, akkana namni jechuu wal bira dhufa. Ati achuma teettee jaartii tiyyan tuqina. Laal, gaafa duraa hin hinaaftanii ani sii fuudhutti an akkana ta'utti jette. Humni kee garam deemaa jira beektaa? Warra jaartii tiyya janaajjanan post isaan godha. Fadhiidoo namni akkamitti jaartii tiyya warra janaajjantan jedhee taa'ee online sanuu viidiyoo banatee haasa'e. Yoo wal fuudhuun keessaniif walitti heerumuun keessan waa'ee yoo prank hin ta'in jecha. How come? Dhaara Hamzaa hin dabbaran, hojii qabna, bennaati. Nu dhiisi. Hin jiru gareen ni jiru haalitti isaa bakka fedhaa jiraatu. Kaleessa akkas jedhee haasa'aa bara. Argitee viidiyoo isaa san akkana goone nu salachaatan. Amma bakka gaafa duraa das nu jettanii ajandaa goonee nullee haasofnee maal goonee bakka akka tokko tokko nutti toltanii taffi taffi kaf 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 isin wajji jennee ture. Amma garuu nu dabbare. Bakka nu dabbare ka bakka nu dabbare hin dabbara bakka maal taate Hamzaa nu dabbare. እንዴ አይደብርም እንዴ? Akka waan nuti hojii hin qabne guyyarraa ol baatee waa'ee majaartii teetii yoo nutti himte nu maal goonaa? Ishi ishi mee maal goona Hamza? Step step hin fuute gaafsan eessa dhayte? Yoo an warra kiyyatti ergadhu, yoo abbaa fi abbaan kiyya dhaqaniitiin akkana jedhan wushat jaarsi warra ergate sima mataa keetii fi sima mataa keetiif ashitti. Kun immoo mirga keessan, feetan wal fuudhaa, feetan wal xabbasaa. Maaliif gaafa Aslii fi Nasrii wal wajji taphatan geemirra turan san? Eh? Maaliif gaafsan jechuun Ashittii fi eenyu maqaan isii taan illee mucattii maal ta'e jettee boottu jedhan san sii galee isaan lamaanuu ani maaliif xiyyaara tokkoon isinii erginaa jedheen Doktor Asliin. Biyaansi biyaansi uummanni rukutamaa kun akkanatti TikTokin azaan gootan ol yaatanii gaafsa wal bira jirtanii bareedaa ta'e jechuudha. Sii galee, kanaaf malee gaafa duraa sun laal Hamza, atillee obboleessa keenya. Kana yoo jedhu an kabaja sii qaba. Ashitti illee kabaja qabaaf. Sii galee, isin lamaanuu gaafa duraa san hoy hoy goonee wanni bakka wanni jaalalaa kun yoo xiqqoo isii wanni akka morkata wayii keessa jira. Jiraatan hin mi'aayaa, namatti tolaa. Tibba san haasofni ati haasoftullee abbama feetetu ol seene si ilaalaa maal si godhaa minaamin bakka lal mi'a. Amma nama meeqa wal loltan jidduma kanatti? Haadha faaxetii fi aasuu walitti bu'anii, aashittii faati faaxee walitti bu'anii. Ati dhiirota Oromoo baay'eetu, dhiirri Oromoo baay'een mucaa sagaxee kana mee maa nu rakkisa siin jedhan. Nummootu saahiba taane miidiyaa kanarra wal barre waggaa dheeraa maati sii galaa miti hin didan. Sii gale amma laal akki gootu Hamza. Salphumatti sitti himaan. Ashitti tikkeeta murii fi haa dhuftu Kaayiroo. Viizaan barbaachisu asirraa. Sii gale tikkeeta murattee kachaa jettu. Achirraa mootu wal fudhadhaatii gara Turkii deema. Gara Turkii yoo deemtan immoo rifeensa keessan hin dhaabatta. Erga rifeensa biqilchattee booda immoo koofiyaa godhattee waan